Inshaallah obboleeyyan, sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Mee Abu Zubeer, mee maaltu wanni ati sammuu hunda keessatti yeroo waa yaadadhu siin jedhan yaadattu si sammuu keessa si banne mudannoo wayii maaltu si mudate takka? Si gammachuu haa ta'u, waan si rifachiise haa ta'u. Wallaahi mudannoo baay'ee illee hin qabu. Mudannoo guddoo illee hin qabu, garuu gaaf tokko waa ta'e beekta. Akka malee cinqame. Bakka wanti wayii na mokkoramee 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 rabbii kana kan. Yaa rabbi, waan kana na furu jedhee. Yaa rabbii kiyya, ka waa furu si'i. Waan na gubbaa jiru kana cinqaa kana yaa rabbi na furu jedhee. Rabbi waan san na fure. Na furee beekta, akka malee gammadee akka namicha gaafa abdicha gaafa horii anta abdi waan rabbuka jedhee kaan gammadee, yaa rabbi, yaa rabbi, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi salaama gaafadhee, erga ammoo salaama gaafadhee irraa baheen booda akka waan biraa keessa gale arge. Kasilaa alhamdulillah jedhu. Alhamdulillah kasilaa jedhu, yaa rabbi, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh rabbiin jedhe kanuma. Mudannoo ajaa'ibaati, maashaallah tabaarakallah. Mee leenca walaamu dhiyooti koy. Mee sinoo maaltu si mudate takka waan mudannoo wayii? Hayyee, ani mudannoon an qabu gaafa tokko masgida keessa taa'e rabbi kadhadhe, birrii 3000 tajamee, birrii 3000 kadhadhe. Birrii 3000 kadhadhe tana yoo an masgidaa gad bahu karamarratti obboleessi kiyya tokko, "Abboo, gaafa tokko tola natti oolte, birrii wahii, birrii 3000 siin iyyadhe," naan jedhe. Achi hin rifadhellee hin gammadellee, maaliif 3,000,000 30,000,000 birrii gugurdoon kadhatini 3000 kadhate jedhee, bakka innama laamaalu binniyyaa jedhee achi gaabbee, mudannoon an qabu sani. Maashaallah. Mee shaali sunni, mee mudannoo isin mudatte keessaa isin gammachiifte natti himame. Ta gammachuu. Abboo, ani haguma hayaata kiyya guutuu gammachuun jiraadha. Yoo naasullee dhufee anaa gammachuma hayaata kiyya keessa akkasumaan dabarsa. Rifuullee yooma kaan jirjiira. Garuu ammoo gammachuun dura an gammade. Anaa ijoollee Somaalee qaraasisu. Ka hiriyaan tiyya warri an waliin baranne baasaboora baasanii fi Madiinaa barumsaaf deeman. Kan ammoo ijoollee keessatti hafe, ka ahla achi hin qabne. Sonammaa wahii footoo na kaasee asraa baasaboora naa fide, baasaboora Somaalee. Anaa ijoollee kee taa'u, ijoollee qaraasisu. Iftaan insha Allahu rihilaa sa'aatii asraa bararta umraa deemtaa naan jedhani. Uffata uffadhuuf kadhis waddaa wallaale. Kasilaa Hamar Jadiid jedhanii Hamar Jadiid deemu, Hamar Jadiid dhiisee bakaaraa dhaqee, sa'aatiin na jalaa taree, sa'aatiin na barbaadan ka'an ka'e, lukaan asraan huqaa gahe, lukaan ka'ee bakaaraa dhaqee, wayitanas deebu rihilaan waqaaba qawseen waadna baraaruudhaaf daqiiqaa 3 malee homaa nafne. Hagas rabbi na dhaqqabachiise. Rifadhillee gammadee, gammachuun achii olii takkaa yoo ta'u guyyaa jannata seenee malee hin jirtu. Akkasii gammachuu akkasii gammadee, alhamdulillah rabbil aalamiin. Mee Abul Miski, yoom gammaddame? Anamma wallahi aniin kun mudannoo tamshii alaa wajhi al-ardi, mudannoo dachee gubbaa deemtu osoo jedheeti xiqqollee ittiin qaanfadhu. Karaa deeme maratti mudannoo ta gammachuu haa ta'uuti, taniin na rifachiistu haa ta'uuti, guyyaa hunda mudannoo na mudata, maal akka ta'an hin beeku. Keessaa hoo mudannoo isaan amma kaasan jennaan, mudannoo naannoo keessaa hoo boolee xayyaaraatiin wal qabatu. Amma yaadadhe, isaan na yaadachiifnaan mudannoo cimaatu na mudate. Mudannoo na mudate keessaa yeroo umraa deeme keessatti guyyaan qaxaroon naa kennamee fi guyyaan itti galuu hedduu garagara. Ji'a 2f wahi beellamni kiyya. An ammoo baajata fixadhee jennaan biyya bilbiladhee tikkeettii gaddeeffadhe galuudhaaf ka'e. Guyyaa silaa edana barara jedhutti Makkaa ka'ee Jiddaan deeme. Jidda yeroo dhufu akka biyya keenyaa kana booleen xayyaara tokko qofti hin jirtu, maxaarri hedduu jira. Maxaarri heddu jira, an maxaaruma tokkichuma beeku dhaqe. Garuu tikkeettiin naa murame ka maxaara kanaati miti, ka maxaara biraati. Maxaara kana seenee wannaa qabadhe, iddoo qabadhee eeggataa ture. Meeshaa kiyya liiftii gubbaa galchuudhaaf yeroo an deemutti, yeroo warqaa itti kennutti, maxaarri kan kee kanaa miti, onaa naan jedhan. Achi garas naan jedhan. Miilaa miti, achirraa taaskiin deemuudhaaf daqiiqaa 40 gaafata. Achirraa ganaa maxaara sanirraa maxaara kaan dhaquudhaaf taaksiin daqiiqaa 40 deemti. Daqiiqaan hafe ammoo bararuudhaaf daqiiqaa 20 qofa tafe. Ka tikkeettii kiyyarra jiru. Achi gadi bahee taaksii tokko gaafadhee, waan silaa namni shan deemuuniin kontiraat adda kaffalee, wallaahi akka ilmi namaa deemu kanaan hin deemin, gisee daqiiqaan 19 gahu maxaara naan seene. Daqiiqaa tokko qofa tafe. Yeroo an maxaaraan seenutti dhufee wannaa itti kennu kan narraa ilaalanii, kaasee jirte naan jedhan, xayyaarri kan kee. Rifuu guyyaa san rifadhe rifadheen beeku. Khalas, waan ta'uun hin beeyne, biyya ambaa keessa jira waan ta'eef, waan xiqqoo rabbi naa godhe, afaan xiqqoo itti dudubbadhee wannaan jedha waan ta'eef jecha, achi deemee waajjira isaanii dhaqee, rakkoo kana na mudate, xayyaarri wannaan tiyya na jalaa barartee jedheeni itti himee jennaan, kalas waan sii goonu hin qabnu naan jedhanii, ganaa Jiddaa Maka gad deebi'ee guyyaa 5 oolee, tikkeettiin sun gubatee, tikkeettii biraa Itoophiyaa irraa birrii biraatiin muree, yoo birrii biraatiin an muree ganama naa dhufte, sa'atii 6 dhaabbanni dur ani irraa dhufelleen tikkeettii biraa muree naa ergee, tikkeettiin lama yeroo tokko kiishi kiyya wal geetti. Warri xiyyaara sirraa barallee kana tikkeetti si deebisa. Ka jalqaba kalas ittiin gaafatamnu naan jedhan, eega an qarshii kiyya baasee an muradhee irraa bahe, muranii naa ergan. Tiyya ganama naannoo sa'aa 3 naa dhufte. Ta isaanii asra salaata asrii booda naa dhufte. Kalas akkasitti gammachullee argee, rifullee argee, keessa bahee dabree as gahee jechuun barbaada. Maashaallah, tabarakallah, maashaallah. Mee sheewal, mee mudannoo akkam qabdan isinoo? Mudannoo silaa nami mudannoo hin dhabu. Mudannoo uummanni kama biyya alaa haa himu malee, anillee ka biyya keessa jiru yoo hime naggaariidha. Haga teekinooloojiin hin dhufin dura waan na mudate jira. Sunis ani barataa kutaa saddeetii ta'ee biyya ambaa deeme. Kazaan silkiin haaraa dhufte, nami waa barate hin jiru. Bakka nu jiru san keessa nami waan beeku, nami maraa silkiitti fayyadaman beeku, silkii wayii na kennanii. Silkiinis ta amma Nookiyaa jettu, ta waan xiqqoo tana na kennanii. Abaluu keenya naa dawwalii, lakkoofsi isaas kana asirra barraa'ee jira. Maaloo itti naa dawwal naan jedhe nama wayii. Kazaan itti guure. Silkiin anis hin beeku. Anaafillee haaraya, biyyaafis haaraya. Ani waa baradhe malee waa'ee silkii hin baranne. Achi booda silkii as fuudhee, silkii yoo ani lakkoofsatti guuru, qulfii waan sun hin jiraa miti, ka lookii isaa san fidde aar itti guura, ifirraa darbiti, lakkoofsicha itti guura, ifirraa darbi aar. Inni naa bilbil naa jedhee mire, ani waan hin beeku, lakkoofsa gubbarra jiru san qofa beeka malee maal akka silkii kana godhan. Silkiin tun ammoo lookii qabdi moo cufaa jira, kana eessan akka irraa baasan hin beeku. Itti guura, irraa ifirraa darba, itti guura, ifirraa darba isii jedha. Guyyaa tokko guutuu innis namtichis nama rakkate, abaluu keenya dubbadhu malee jedha. Anis ani waan hin beeku, lakkoofsaa itti guuraa, irraa darbite. Kazaan isii gaafa akkamitti akkana jiraannaa waan jedhu yaade, yeroo san irraa ol ka'ee waddaa'adhee masgida seenee salaatee, waan biraatiif hin salaanne, yaa Rabbi silkii na barsiisi waan jedhu, yaa Rabbi silkii matana na barsiistu, haga silkii waan xixiqqoo tura kana na gootu kafii uummanni waa beekaaf na eegu. Haga kanatti jedhee Rabbii kiyya kadhadhe beektan. In kadhadhe, achi booda waa'ee teeknooloojiin guddattee sadarkaa kanayyuu geettee, waa'ee ammoo gara teeknooloojii kanatti ammaan kana kadhaa gaafas kadhadhe walleeniyyuu si'a Rabbi naa qeebale, Rabbi naa qeebale. Achiinillee guyyaa itti aanu irraayyuu silkii maal ati akkam taate kana bicha akkana gootamii naan jedhani. Achi booda nuu silkii nama tokkoon gaafanne. Mudannoo ajaa'ibaati sunis. Namni ammoo yoo rifate du'aa'ii guddisee Rabbiin kadhatu beekta. Xiqqeessetuma yaa Rabbi, yaa Rabbi, silkii matan hagumatti rakkanis, yaa Rabbi, silkii matan guyyaa itti aanu qaaf baradhe beekta. Mudannoo akkanaatti na mudate yaa. Abbaa Ammaar, hin gammaddan moo rifattan? Mee mudannoo akkamitti bitame? Wal danda'u gaafa beekta karaa deeme jennaani nama meeshaa wayii waa bitadhee waan qabu waa bitadhee amma fe'adhee makiina wayiitti fe'adheetiin ka'ee, makiina illee xiqqoo haalli karaan tolle irraa buusanii buusama bajaajii xiqqoo biyya keenya kana buufanne nama waliin jirullee irrallee hojjamee hojii kiyya fe'adhee deemee osoo deemee yoo jedhe, warri amma nu baqannu kun waan isaan nutti amma nutti namatti hin beeknuti. Amma duruu nu marsanii hin qabame. Yoo qabame ani hattaa shirtiin tokkocha nu fadhulleen as keessa jira. Amma akka dhuftee makiinaan irra zoorsiftee bajaajii kan hin dhaabdee hin dhaabachi hin dhaabanii nu buusanii, waan kaan maraa fe'atanii gizarraa ba'an. Anallee waliin na fe'anii, kophee narraa baasanii, qabattoo narraa hiikanii, sila si jira si meeshayyuu fudhatte maaliif kana mara irratti dalagan jennaan, ati waan biraati kan qabattoo fi kophee irraa baasan. Ammoo isin deettu makiina yoo argadhe naan deema jedheen, amma rifullee narraa battee amma jennaan xiqqoo naan zoorte dhaabatanii, amma ofii isaaniitiin waan gaafatanii. Si qofa? Ana qofan na buusanii, kophee fi qabattoo kaan na darbanii fudhachuu dagatanii deeman. Bakki an jiru kun makiinni karaa kanatti hin kalaa'u, katamatti deemuuf miidhaan hin fagaata. Maal ta'edha deemu, birrillee waan qabu maraa kiisaa fixe. Dhabee makiinni takka seenee akka deemu katama reefu rakkeetti deebi'ee namatti illee malee akkana ta'e illee jennaan kana irraa fuudhee deebi'ee makiina argadhee kana qabadhee gala. Birrirraa wanni an qabu bakka taree meeshaa fudhatame kan yeroo sanii birrii jabdu. Amma wanni biraallee lafa meeshaa illee osoo hin jiru, Rabbi kiyya kana, yaa Rabbi kiyya, akka namallee na eeggachiisee, namallee natti Rabbi kiyya natti kolfisiisin, waan kana birri haguma haganarraa hamma badee kana yaa Rabbi kiyya naa hir'ee. Amma addee guyyaa 3 akkasii waan oole birrii kana waliin deemee kan geesse waan takka kaan Rabbii kiyya irratti sabbareetuma kadhadhee bakka ofirraa haganuma sun argadhe jedheeti 33 kan argadhe jedhee dhiise. Nama birrii 50,000 akkasuma akkana fuudhee fudhadhee argadhee, gammachuu guyyaa san gammaderraa gammachuu achii olii gammadee takka argadhe yoo jedhe. Maashaallah. Inshaallah, sagantaan keenya gara xumuratti dhiyaatee jira. Shabaabban babbareedoo kana warra areediin isaanii maashaallah. Abdirrahim, min gammaddee moo? Baay'ee gammadee jira, maashaallah. Meerri mudannoo qabdee mudanne? Ustaaz Shee Awwalii tokko irratti eegalle. Ana kan darsii Ramadaana booda darsii hojii kiyya eegalee ana ka oofaa jiru isaan nama lama ta'anii na wajjiin eegalanii, ergasii mucaa sanis isa tokko xiqqoo akka hiriyaatti illee waliin qabanne. Gaafas mucaa isa waa'ila lammaffaa isaatiin xiqqoo walitti saahiboomnee waa'ee qaraatii kanas baay'ee kaasaa turre. Icciitii dammoo isa dhokfanne jirra. Duuba alhamdulillaahi, Rabbiin anaaf isa maayyii walitti deebisee, innis hojja adda bahee an kanatti mudannoo guddaa natti ta'e asuma irratti. Maashaallah, hin gammadde jechuudha. Gammade. Maashaallah, maashaallah, tabaarakallah. Dhuguma haqiiqatanii ijoolleen tuni akkasuma irraa beekna. Ani obboleeyyan si haatudha, akkasii danda'an hin barani. Eegasuma yoo hin jedhe ijoolleen hiriyaa ta'uu bare malee jechuudha haqiiqatanii. Muktaar, mee mudannoo si mudate ta gammachuu moo ta rifaatu, mee waan akka? Ani nama deemee fi nama deemetti waa argaa jiranii. Anas nama ture baay'ee deemee, garuu asitti illee ani hunda kana kan hiriyaa kan, garuu gaafa tokko baay'ee xiqqaadha. Baadiyyaa deemee katamaa dhufe. Biraa obboleessi kiyya tokko as keessa jira, fuudhee naan ka'ee mana seenaa wayii tokko dhaqee. Inni achi seenee, ani ammoo irraa hafee, xiqqoo katamaan beeku waan ta'eef, warra kana yoo gochaa namatti hin dabee. Warra kana yoo namoota jalaa dhowwaatu gaafas mudannoo dura akka wayii mudate kanuma. Warra kana yoo jechuudha mudannoo ta'e. Wallaahi. Obboleessi kee kun na kolfisiisee jennaan mudannoo wayii yaadadhe, gabaabduu isiitii, waan dheerataati miti. Yeroo tokko musaafirummaa keessatti, ni beektan gaa. Namni musaafiraa kun uffata guddaa qabu. Yoo guddadhe surree tokkumaaf lama, shurraabii takkumaa lafa qaba. Waan ajaa'ibaa na mudate. Yeroo sanitti darasaa qari'aa nafaqaa hin qabne, bakka galtu hin qabne, yookiin qabanii waliin mana nafaqaa galan, yookiin waan nyaatan qixxaa daabboo ma rabbi siira keessa fiddaaf. Akka carraa tahee mana nafaqaa gisee gale, qixxaa keessa fide. Yeroo an dhufu sheeyini darsii eegalanii jiranii, jarjaree surree waliin baafadhee shaanxaa keessa kaa'ee qaraatii seene. Kormichi dhufe gaattuun jidaararra ol koree, shaanxaa asiin uree, shamiziitaan asiin uree, imaamaa kaan asiin uree, kootii kaan asiin uree, surree kaan asiin uree, kiisii taan uree, achin nyaatee aadaa geeffatee dhabe. An dagadhe, amma guyyaa 2 3 ool. Yoo ani shaanxaa banee ani amma jedhu, surree kaan miilli kutaa. Yoo shamizii fuudhu, shamizii kun harki kutaa. Yoo an kootii an fuudhu, kootiin kaleellamii wali qooyte. Si balaa guute bara. Haga ani hin beekin, haga an uffata maraa waluma fuudhu. Fuulleen qaaba. Fuullee fuudhu waluma qaaba. Kaan fuudhu wali qaaba. Haga ani hin beekin surree kaan fuudhu. Yoo surree kaan fuudhe, amma qixxaan keessaa jige. Asi beekee akka gaafasi mudannoo sun na rifachiiste, rifadhee hin beeku, waan bitadhuun hin qabu, uffanni akkasanarraa ta'e. Maashaallah, tabaarakallah. Maasha Allah, namatti tolti. Shabaabni keenna mudannoo ajaa'ibaa abdii nama turtu. Ana immoo mamlakaa Arabaa waggaa gabaabaa itti jiraadhe. Guyyaa tokko akka amma nu bashannanaaf ala yaane kana alatti baane. Shofeerri isaanillee ana xiqqoo imaamallee ni na kabajji. Darasaan ijoolleen achi bakka san jirtu, warri horii tiksu, kara'ee tiksu, warri Yamaniin hin jirti, Sudaanin, Somaaliin hin jirti, ijoolleen Jimmaa, ijoolleen Harargee hin jirti, ijoolleen Dinabalee hin jirti. Nama kun baay'eedha. Sheekh Mustaqim qajeela beeka. Joorana ka jedhan Waadii Nu'maan. Re'ee qalanii jaldeessi tokko ka guddifatantu akkana jira. Mucaan Arabaa xiqqaan tokko akkanatti ulaale. "هذا القرد يشبه بالحبشة" jedhe. Jaldeessi kunini Habasha fakkaataa jedhe. Lugaa Arabaa kana diqqeennumaan Rabbi kiyya kana deena barsiise, akkaan lugaa Arabaa kana Rabbi naa laaffisee illee haasawaan dubbadhallee. Yeruma kana Araba irraa deeffadhee, ani isaanii waliin taa'a waan ta'eef, ijoolleen kuun qoraan cabsaa, kuun foon itti guuraa, kuun re'ee qalaa, bakkeen bakka eebbati, kuun maaraqii bishaan nagaa irraa dhuga moggaa yaa'anii. Arabbaan lamaa duba kokkofalte wayita "هذا القرد يشبه بالحبشة" yeroo mucaan jedhe, mucaan xiqqaa furdaa wayiiti akkanuma jaldeessa laalee laalee jarallee laalee. Yaa abuuye, haadha alqirdi yashbah bil habasha yeroo inni jedhe aareetuma if keessa deeffadhee itti haa'ee, dhumarratti gizee foon nyaataa fida nyaatuu dide, yaa Ali, maadha asaabak, leesh anta al-yawma za'alaan naan jedhanii na gaafatanii, ee na'am shuwaya za'alaan jedheeni, ee limaadha naan jedhanii, maaliifii naan jennaani, ka an aarefi mucaan kun jaldeessi kun habasha fakkaata jedhee, Rabbiirree walaqad karramnaa banii aadama, banii aadam Rabbiin kabaje, haa gurraattannu haa diimannu numarti kennaa banii aadamii. In kofalte sheekkan teenna tun, in kofalte, kofla jecha mucaati miti, kolfa isaan kolfantu na aarsee jennaani, eeni ishi maadha turiid naan jedhan, amma maal feeta naan jennaan, naqtasima hadha alqirdi, jaldeessuma kana addaan qoodannaa jedhee, waan dhibaati miti, jaldeessuma addaan kana qoodannaa, hin aarre, isinillee hin aarinaa jedheeni, ishi aqsim lana maafi mushkila, aqsim lana naan jedhani, ee jedhanii, ishi isinillee hin aarinaa illee hin aaru jedheen, maafi mushkila, aqsim lana naan jedhan, isinii qooda jedhee walii qoodna jaldeessa kana, hadha alqird yashbahana bilwajhi jedheen, fuulan jaldeessi kun nu fakkaata, yashbah kun bidduburi, eegen ammoo isin fakkaata, alwajhu wadduburu kama ahsan indakum jedheen, hudduu fi fuulli kamtu si bira kabajaa qaban jennaan, hum kulluhum za'alaaniin, natti aaranii, aara reefu kan addaan qoodanne, jaldeessa miti, aarii addaan qoodanne. Mudannoon akkasiillee na godhate, akkasitti illee aaree ijoollee gammachiisee, kajilaa ijoolleen teennaa billaa fudhattee re'ee arabaa qaqqallee achi yaatu akka isiin hin qalle jechaan godhe, adagaa san oolchee, akkasii jaldeessa addaan qoodannee, jaldeessi nuuf araballee gahee, falillaahi alhamdu, guyyaa sana akkasii addaan gallee, mudannoo akkana na mudate. Maashaallah. Mee leenca balaabu. Ani wanni dabalu yoo jiraatte, amma ergaa kana bakka isiniif irraa dabarsuu jirru aanaa Madda Walaabuu magaalaa Bidireeti. Dirree iidaa tan magaalaa Bidiree keessa teennee dargaggoo sheekotii shabaaba wajjin dabarsuu jirra. Miidiyaan ittiin isinii waraabne kun ammoo miidiyaa Toobaa Maltiimiidiyaa. Like, share, comment godhaa YouTube irratti. Kanaaf miidiyaa kana jajjabeessaa guddisaa isinii jechuu barbaada. Iida kana ummanni keenya jala bultii irra waan jiraniif, karaa nagaa taheen, karaa gaarii taheen akka geggeessinu insha Allah isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inshallah sagantaa keenya gara xumuraatti dhihannee jirra. Mudannoo darasummaa akkasii gaafa tokko haroo dumaal gaafa walaagalaatii dhufu san mee qoyiree gattaa'ee jettan, gaafa achi san dhufu sanaan takka gaafa wala gaafa wala garaatti ka'ee bortuu qaree maawaa koo bira mataa godhuuf achi ka'ee nageelli ture. Gara haroo gaafa hin dhaqe, bakuulee waan jedhan kana maxaaxa isaan beetanii. Bakuulee itti ilaalan argee takkaa nyaadhee hin beeku umrii kiyyatti. Achi darichi tokko magaalaa harootti kakkaanee sirrima jedhanii gara ganda tokko achi nu kakka'ee, karaa duuba gisee kiyyaan guyyaan kamsaadha. Hoteela itti na godhee bakuulee nu bitee beeyta. Bakuulee kaananiin kubuma nyaatan taansee oowwaadha sanuu beeyte. Jechuudha dhimma kutadhe ani. Wayitan kutadhe gaala daawwanni afaan keessa nama guddataa, gara kaan oowwinni isaa akka jiru nan maxxane. Bilchaadhee dafee gattu beeyta. Darasichi kun dalaalee na kolfee akka isaa jedha jedhe, si barbaade waan akka jedhamu dura maanatti himin jedheen. Achi kaan ammallee koy. Amma isaan achi sun na mudattee achi gallee. Ganda nafa kattiin galgala na gale. Ganda goota galgala nafa kattiin na gale. Harargeen tuniin hulbata jettee waan tokko akkasii nyaattu jira. Siqoodhaan waxii shiqoo takka. Shiqoo qofaan, shiqoo kana qofaan bishaan tokko nyaatti. Akka bishaanii kana itti naqama shiroon isaanii kun, akkana waliin laqaan laqaniitumaan ofirraa nyaatanii beeyte. Mixmixaa jedhanii duuba waan xiqqaa tokko jira, barbaree xixiqqoo takka nuuni isaan biratti anasi irratti nagare naannoo keenya kanatti. Wanni sun nama hin gubduu miti. Astaghfirullah. Waan san duuba hulbata kana afaan kaatanii mixmixaa kana irra kutan, mixmixaa illee akkasitti gindoo wayii naqanii dura kaa'anii. Darsichi kun duraan beekaa fuudhee wayita hulbata kana afaan kaatee itti kutate. Aniin kun illee reefa nama nama waliin jirutti waan namni jedhu waan itti tana kutaatee hojjeta. Mixmixaa gaafa fuudhee wayita qacam godhe. Gurra isa keessa dhaare nama imimma. Imimmaan guyyaa san boo'e takkaa gaafa namni du'e illee boo'e. Imaamaa kiyya gaafa fudhadhee imimmaan kiyya gadhee kafurri imimmaan keessaa dhuma dan beeyta. Lammata nyaata illee hin nyaanne, achi dhiisee biraa ga'ee mudannoo akkasii na mudate jechuufi. Ajaa'ibaati, mudannoon darasuma bira tafte. Waan ajaa'ibaati. Yabdulaziz, waa yaadatte sagantaa keenya xumurree jirra inshallah obboleeyyan. Bakki irraa dabar Eid Mubarak, kullu aami wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-amal, kullu aamin wa antum bikhair inshallah.